Radio Sagale Americati. Radio Sagale America with Ataka Bagaj Matat, Galgareke Sa Salama Waleka, Jelkabaga Sasadit, Metr Bandi Digdemilama Digdemission is Sodomito Correct, Washington DC Rak, Adabersu Sagantafan Romo, Amajal Kaba. Dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo fagoof dhiyoodhaa raadiyoo marsa interneetiif saatalaayitiin aayilsaatiin akkasumas feesbuukiidhaan sagantaa keenya hordofaa jirtan martinu nagaan keenya bakkawwan jirtanitti sinaa dhaqqabu akka mooltan kiphata ebla 20 bara 2021 akka lakkoobsa Itoophiyaatti immoo ebla 12 bara 2013 keessummeessaan keessan irraan namoo daandiiti. Magaalaalee naannoo Amaaraa adda addaa keessatti hiriirawwan geggeessamanii jiru. Gabaastota daangaan hin uggurre ka jedhamu jaarmiyaan idil addunyaa walabummaa pireesiif falmu gabaasaa isaa bara 2021 baaseen biyyoota addunyaa inni qorannaa keessatti geggeesse harka fur keessaa sadii keessatti gaazexeessummaan danqamee jira jedha. As Yuunaayitid Isteetsi kutaa Minnesootaa keessatti lammii Ameerikaa edda dhalata Afrikaa Joorji Filooyid ajjeesutti kan himatame qondaala poolisii Deerek Chuuviin irratti mariin juurii yookaan murtii ummataa jalqabamee jira. Kitaabni aaraan bu'uura barreeffama afaan Oromoo jedhamu maxxansamee sanbata dabre kana eebbifamee jira. Barreessituu kitaabichaaf ogeessa waa'ee kitaabichaa yaada kennan dhiyeessina. Kanneeniif kabiroodhaaf aga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffattoota keenya. Pirooduusariin Tamsaasa Irraan Gusuu Taammiree, Tamsaasa Interneetiif miidiyaa hawaasummaa akka qindeessitu immoo Tigisti Gammeeti. Oduuf gara tujubeettan sin dabarsa. Tamoltan oduun galgala kanaaf qabnu kunoo. Masjiida Anwaar guddichatti ittaanaa imaamaa kan turan Sheek Huseen Alii dhibee onneen akka tasaa dhukkubsatanii addunyaa kanarraa darbanii jiran. Sirna awwaalcha isaaniis guyyaa borii sagada suurii booda bakka awwaalcha musliimaa kolfeetti argamutti kan raawwatamu ta'uu mana maree waliigalaa kan dhimmoota islaamaarraa ragaan argame beeksisee jira. Filannoon geggeessamuuf jiru karaa nagaaf dimokiraatawaan akka geggeeffamuuf mootummaan naannoo Sidaamaa yaaddoo nageenyaa keessaaf alaa dhaqqabuu mala dursee furmaatatti kennuusaa pirezidaantiin naannoo sanaa obbo Dastaa Leedamoo dubbataniiru. Naannichi filannoo sana weerarri COVID-19 bifa babal'achuu hin dandeenyeen geggeessuuf qophii gochuu isaallee dubbatanii jiran. Manni maree Sidaamaa humii 2ffaa marsaa 5ffaa geggeesseen raawwatiinsa hojii naannoo sanaa gabaatilee sagalii magaalaa hawaasaatti xiinxalaa jiraachuun illee beekameera. Mootummaan naannoo Sidaamaa naannoo Itoophiyaa 10ffaa ta'ee erga hundaa'ee booda naannoo sanatti kan geggeessamu filannoo jalqabaa yoo ta'u hireen murteeffannaa uummataas kanaaf fakkeenya ta'uu ibsanii muuxannoo argames hojii irra ni oolchinaa jedhan obbo Dastaan jedha gabaasii Yoonaataan Zabdiyoos hawaasaarraa erge. Jaarmiyaan gargaarsa misooma addunyaa kan Ameerikaa USAID naannoo Tigraay keessaa kanneen qe'ee ofiirraa buqqa'aniif jiraattotaaf kan oolu midhaan nyaataa meetirik toonii 59 kan doolara biliyoona 1 tilmaamamu hawaasichaaf raabsuu jalqabuusaa waldaan gargaarsa Tigraay kan Maareef jedhamu beeksisee jira. Yeroo ammaa uummanni Tigraay haala rakkisaa keessa waan jiruuf karaa jaarmiyaa gargaarsa misooma kanaa deeggarsi uummata miliyoona 2,010,000 ji'a ji'aan baatilee taanan 6 kan kennamu ta'uu itti gaafatamaan jaarmiyichaa beeksisaniiru jechuun Murgeetaa Cibaa Maqaleerraa gabaaseera. Pirezidaantiin Chaad Idris Debaayee marsaa 6ffaaf filatamanii guyyoota xiqqoo booda du'aan boqochuun isaanii ibsameera. Dubbiimaan waraana biyyattii har'a ibsa televiziyoona biyyattii irratti dhiyaachuun kennaniin deebiin kan ajjeefaman loltoota adda waraanaa jiran kanneen ribee lolaa erga guyyoota dhiyoo as magaalaa galma mootummaa Chaad jaameenaatti sosso'aa jiranitti duulan daawwataa utuu jiraniiti. Deebiin akkamiin akka ajjeefaman dubbiimaan kun ibsa bal'aan kennine. Gumiin waraana biyyattiillee biyyattii bulchuuf akka hundaa'e dubbii himaan waraanaa ibsaniiru. Gumiin kun ilma deebii jeneraal Mahammad Idris Deebii Itnoo kan umriin waggaa 37 hoogganama. Du'uu pirezidaantii Chaad kana laalchisuun haalli isaa dhuunfaan hin mirkanoofne deebiin biyyattii Afrikaa Waaltaa erga muddee bara 1990 fonqolcha mootummaan aangoo qabatanii hoogganaa jiru. Qeeqxoonni isaanii abbaa irreetii yoo ittiin jedhan warreen gama dhihaammoo gareelee leellistoota Afrikaa dhihaaf saahel kan akka Bookoo Haaraamitti duulu irratti michuu barbaachisoodha ittiin jedhu. Wixata kaleessaa deebiin filannoo ebla 11 geggeeffame irratti dhibbarraa sagalee harka 79 argachuudhaan injifannoo gonfachuu isaanii labsanii turan. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Walgahiin hoogganoota White House kan dhimma haala qilleensaa 7 kanatuun dhaqqabin dur Ameerikaan jijjiirama qilleensaatti duulu imaammata ishee alaa kan enerjii qilleensa hin faalle saffisuuf dursa kakennituuf ta'uu irra deebi'uun mirkaneessite gabaasaa guutuu jaallannee dhiyeessa.
Wixata kaleessa ministiriin dantaa alaa United States Anthony Blinken akeekkachiisa kennaniin. It's difficult to imagine the United States winning the long-term strategic competition with China if we cannot lead the renewable energy revolution. Right now, we're falling behind. Itti fayyadama enerjii madda adda addaa irraa argamu haaressuu irratti qooda hooggansaa hin argannu taanaan dorgommii tarsiimoo qabeessa chaayinaa waliin ta'u keessatti injifachuu isa jedhu yaaduun rakkisaadha. Yeroo ammaa kana duubatti hafnee jirra humna soolaarii heddumminaan maddisiisuu fi gara biyya alaatti erguun chaayinaan beekamteetti. Gama enerjii meeshaalee qilleensaan hojjetanii baatirii fi konkolaataanis akkasuma jedhan. Gama enerjii jiran haaressuun addunyaan kan qabdu harka afur keessaa sadii qaqqabatte chaayinaa waan taateef jecha sana bira hin geenyu taanaan Yuunaayitid Isteets haala qilleensa addunyaa isa gara fuulduraa keessatti fedhii fi dantaa ofii haala calaqqisuun fooyyessuuf carraa jiru dhabdii jedhan. Kana malees carraa hojii lakkoofsaan hedduu lammiiwwan Yuunaayitid Isteets silaa argachuu qaban dhabuuf deemuu jedhan Blinken. Haasawaa Blinken dhaabbata Chesapeake Bay jedhamu Annapolis kan kutaa Maryland keessatti dhageessisan kun jijjiirama qilleensaa kan ilaaleen walga'ii biyyoonni addunyaa gaggeessuuf jiran guyyaa sadii lafa hafeetti ture. Maddeen dippiloomaasii akka jedhanitti pireezidaantiin chaayinaa walga'ii torban kana gaggeeffamu irratti haasawaa akka dhageessisaniif afeeramanii jiru. Jilli addaa Yuunaayitid Isteets kan waa'ee qilleensa naannoo Jaan Keerii aangawoota chaayinaa waliin marii gaggeessan ega xumuranii booda eebila 17 darbe kan Yuunaayitid Isteetsiif chaayinaan ibsa walii baasaniin haala qilleensaa to'achuuf tarkaanfiin hatattamaa akka fudhatamu gaafataniiru. Talaalliin COVID-19 Johnson & Johnson jedhamu aangawoota eegumsa fayyaa mootummaa Ameerikaan qorannaan itti dabalaa irratti gaggeessamaa jira. Dr. Rachel Wilinski, daayireektarri waaltaa to'annoof ittisa dhukkubootaa kan CDC wixata kaleessaa akka jedhanitti talaalli yeroo tokko qofaa fudhatamu kana waliin wal qabatee dhiibbaa hamaa inni qabu ilaalchisee gabaasaalee jiran qorataa jirra jedhan. Walinskiin waayit haawusitti tuuta oduuf ibsa kennaniin namoonni hedduun hanga ammaa miidhamuun dhabuun nu jajjabeessa garuu waan ittaanu hordofaa jirra jedhan. CDC'f bulchiinsi nyaataaf dawaa FDA'n erga dubartoonni ja'a kan umriin waggaa 18 hanga 48 gidduu jiru talaalli Johnson & Johnson jedhu fudhatanii booda kantaruun dhiigaa hangi tokko isaan muda ta'e as talaalliin kun akka hin kennamne dhaabanii jiran. Dubartiin tokko yoo duutu tokko immoo akka hamaatti dhukkubsachuun wal'aanamaa jirti. Dubartoonni ja'an kun uummata Ameerikaa 7,000,000 kanneen erga talaalliin kun raggaasifamee booda fudhatan keessaati. Hoogganaan waaltaa dhukkuboota alerjiif daariqaa Dr. Anthony Fauci akka jedhanitti uggura kana kaasuuf walga'ii garee gorsitoota walabaa kan CDC torban kana geggeeffamurraa eegaa akka jiran ta'uu beeksisan. Hanga kibxataa har'aatti uummanni addunyaa 1,100,042,000 tuqaan tokko COVID-19 yoo qabaman kanneen 3,000,000 ol ta'an duu waaltaan qorannaa vaayirasii koronaa kan Johns Hopkins beeksisee jira. Biyyoota hedduu keessatti duulli talaalli itti fufee jiraatus lakkoofsi namoota haaraa vaayirasichaan qabamanii heddummaataa adeeme. Keessumaa Hindiin namoonni 200,259,140 haaraan COVID-19 qabamuu har'a kan gabaaste yoo ta'u, guyyoota walitti aanan 6 namoonni 200,000 haaraatu vaayirasii kanaan qabaman. Guyyaadhuma kana namoonni 11,761 yoo du'an baatilee hedduu keessatti lakkoofsi namoota du'anii kun isa olaanaadha. Lakkoofsi kun naannoo addunyaatti ol ka'aa deemuun ministiriin dhimma alaa Yuunaayitid Isteets kaleessa biyyoota imalli irraa dhorkame gara 100 harka 80 akka ol guddisu dirqisiisee jira. Oduun ammaaf qabnu kanuma. Kadhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa kadabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Rakkinni vaayirasii koronaa walabummaa pireesii danqee odeeffannoo dharaa tamsaasuuf gargaareera jedha gareen idila addunyaa walabummaa pireesii falmu Reporters Without Borders yookaan gaazexeessota daangariin uggurre jedhamu. Lakkoofsi biyyoota haalli isaanii gaazexeessotaan mijaa'aa ta'e xiqqaachaa deemuu kan beeksise jaarmiyaan kun odeeffannoon dharaa immoo babal'ataa deemee jira. Gabaasaa Liisaa Biraayant Bafiqaadu Morodaatu dhiyeessa. Akka ibsi gareen gabaasota daangaa hin qabne yookaan Reporters Without Borders jedhetti barana bara koroonaa kana karaa fooyya'iinsa haala walabummaa pireesiitiin waggoottan darbanirraa jijjiiramni xinnoon mul'atus akka waliigalaatti garuu walabummaan pireesii addunyaa
ammas gadi bu'aadha. Biyyoottan Nordic jedhamanii beekaman baranas walabummaa pireesii mirkaneessuudhaan sadarkaa olaanaarra jiru. Biyyi Norway baranas waggaa shanaffaadhaaf biyya 180 keessaa 1ffaarra jirti. Kooriyaan kaabaa 180ffaa irratti argamti. Turkamistaan, Chaayinaanii fi Jibuutiin wal duraa duubaan Kooriyaa kaabaa hordofu. Biraaziliif Veenzuweelaan sadarkaa 111ffaadhaaf 148ffaarra jiru. Biyyoonni kun lamman biyyoota waa'ee koroonaa ilaalchise hoggantoonni jaraa odeeffannoo sirrii hin taane facaasaa turaniidha. Gocha jaraas gaazexeessonni bareechanii saaxilaniiru. Biyyoottan akka Iraan, Ijibtii fi Aljeeriyaa keessatti aanga'oonni mootummaa dhimma koroonaa irratti gaazexeessota wajjin gargar ba'aniiru. Akka Pauline Addis Mayville dubbihimtuun garee Reporters Without Borders jettutti biyyoonni biraasii dhimma adda addaa irratti gaazexeessota hacuucaniiru. Even though there was a lockdown throughout the world, journalists were more attacked on the ground. Those covering demonstration, those on the ground covering were arrested more often. Sababa koronaatiin biyya adda addaatti cufiinsi jiraatulle gaazexeessonni mormii adda addaa gabaasaa turan miidhaan irra gaheera. Hidhamaniirus akka gabaasni garee Reporters Without Borders dabalee ibsetti Awurooppaan bahaa fi Ameerikaan kaabaa haala gaarii galmeessaniiru. Biyya Jarman keessatti finxaaleeyyiidhaan gaazexeessota irratti rakkoon uumamullee. Yuunaayitid Isteetsi keessatti dhaabbanni miidiyaa tokko tokko dhimma koroonaa irratti odeeffannoo dhugaa hin taane tamsaasaniiru. Kaan immoo dhimma koroonaa tuffiidhaan ilaalaniiru. Afrikaa keessatti bifa adda addaatu mul'ate. Burundiin, Seeraaliyoonii fi Maaliin fooyya'iinsa galmeessaniiru. Sababa rakkina Tigraay keessatti uumameen Itoophiyaan sadarkaa lama gadi buutee 111ffaa irratti akka argamtu gabaasni Reporters Without Borders kun agarsiiseera. Kadhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti gabaasaattaa nutti ceena. As Yuunaayitid Isteetsi kutaa ministootaa keessatti lammii Ameerikaa hidda dhalata Afrikaa George Floyd ajjeesutti kan himatame qondaala poolisii Derek Chauvin irratti mariin juurii yookaan murtii ummataa jalqabamee jira. Murtii ummataa kanatu qondaalichi poolisii balleessaa qabaachuuf dhiisu abbaa murtiitti yaada dhiyeessa. Gabaasaa Jesus Man Oni jaalaleetu dhiyeessa. Namoota ragaa ta'an dhaggeeffachuun 7 eega gaggeeffamaa ture booda kan ajjeechaa George Floydiin himatame poolisiin Derek Chauvin jedhamu irratti murtii kennuun amma harka garee murtii ummataa yookaan afaan Ingiliffaan juurii jedhamu jira. Abbootiin alangaa wiixata kaleessaa xumura falmii isaanii kadhiyeessan yoo ta'u poolisiin ajjeechaa raawwate jedhamuun himatame irratti namoonni hawaasa keessaa filataman yookaan garee murtii ummataa jedhaman kun murtii kennuuf jiru. Abbootii alangaa keessaa tokko Jerry Blackwell akka jedhanitti. Ultimately, it really isn't that complicated in what it is you have to decide with respect. Dhumarratti kuno dhimmichi hagas wal xaxaa miti waan ta'eefis murteessuuf salphaadha. Humna hammaa ba'ee gargaaramee jira akkasumas dhimmicha maaltu kaase isa jedhu ilaaluudha. Salphaa waan ta'eefis ijoolleen iyyuu hubachuu dandeessi jedhan. Poolisiin Chauvin jedhamu baatii ebila darbe morma Floyd sirra daqiiqaa 9 jilbeenfatee akka ture. Viidiyoon agarsiisu bilbila harkaa nama yeroo rakkinni sun uumame naannoo sana ture tokkoon waraabamee dhiyaatee jira. Kana gochuun poolisichaa tarkaanfii humnaa hin barbaachisnee fi boodarra immoo lubbuu Floyd galaafateef sababiidha jechuudhaan abbootiin alangaa falmu. Abbootii alangaa kana keessaa tokko kata'an Steve Schleicher akka jedhanitti. Use your common sense. Believe your eyes. What you saw, you saw. Madaalii yaada sammuu kee dhaggeeffadhu ija kee amani. Kan ijaan argite sun immoo isumata argite sanaa jedhan. Abukaatoon Chauvin falmii dhiyeessaniin haala yeroo sana ture keessatti waan inni hojjete poolisoonni kabiroonis hinuma hojjetu turan jedhu. Abukaatoo keessaa tokko Eric Nelson akka jedhanitti. In this case, the totality of the circumstances that were known to a reasonable police officer in the precise moment the force was used.
Dhimma kana keessatti haalli walii galaa ture poolisiin yeroo barbaachisaa ta'etti humnaan gargaaramuunsaa kan inni agarsiisu nutti toluu baatus humnaan gargaaramuun sun barbaachisaa akka turedha jedhan. Kana malees Nelson sababii Filooyidsiin galaafate irratti falmii qabu. Filooyids yeroo sana dawaa sammuu darreessu kan inni fudhatee turee fi dhukkuba durumaanuu qabaataa tureetu du'a isaaf gumaachee jedhu. They just want you to ignore significant medical issues that presented to Mr. Floyd. Dhibee fayyaa guddaa sanaan dura Mr. Floyd qabaataa ture dhiisanii bira darban hayyoonni kutaa sanaa waan kun du'a Floyd'siif gumaachuu danda'a jedhanii fudhachuu gonkumaa dhiisuun isaanii kun diddaa isaan saayinsii wal'aansa fayyaa yaada madaalawaa waa ilaaluu fi sababaa jiran qorachuuf qaban agarsiisaa jedhan. Namoonni uummata keessaa filatamanii dhumarratti murtii kennuuf jiran erga gaafa dhimmi kun mana murtiitti ilaalamuu jalqabee kaasee uummatarraa adda baafamanii kan jiran yoo ta'u murtii kennan kan hundi isaanii iyyuu irratti waliigalan ta'uu qaba. Abukaatota keessaa tokko kan ta'an Matt Manning akka jedhanitti. One person on the jury holding out and voting not guilty or saying that they don't see guilt allows what's called a hung jury and then the client is not convicted. Namoota garee murtii uummataa kana keessaa namni tokko illee himatamaa irratti balleessaa hin argu yoo jedhe yookaan hundi isaanii iyyuu balleessaa hin arginuu jennaan himatamaa irratti yakki muramuu jedhan. Duuti Floyds United States keessatti baatilee hedduuf mormii kaasisee ture. Hawaasaaleenis dhimma kana irratti murtiin akka kennamu kan gaafatan yoo ta'u kunis hedduun akka jedhanitti caasaa haqaa. Irraa 16ffaarraa eegalee jiran irratti akka xiyyeeffatee jiru barreessituun kitaabichaa dubbatu. Ibsa raadiyoo sagalee Ameerikaaf kennaniin kitaabni kun gaaffii bu'uurri barreeffama afaan Oromoo maali jedhuuf deebii kennaa jedhu Tsahaay Damxootuu Finfinnee irraa gabaase. Jalqabbii barreeffama afaan Oromoo irratti yaada garaagaraatu jira. Qubee ittiin barreeffame kan jedhuu fi eenyutu jalqaba barreeffama kana eegalee kan jedhu gaaffii yeroo adda addaatti anaafis ta'ee barattoota ani barsiisuuf jedhan Aadde Askaaleen. Kitaabni bu'uura barreeffama afaan Oromoo kunis gaaffilee fi yaadota bitaa mirgaa ka'aniif deebii barbaachaaf barreeffamee jedhan. Kitaaba kana bara 2008 irraa eegalee qorannootu gaggeeffame. Qorannoo gaggeessuudhaaf wantoonni akka kaasan ijoon sadii jiru. Tokkoffaa ani sadarkaa adda addaatti barattuu afaan Oromoon ture. Yeroon barattuu afaan Oromoo ture wantoota deebii itti argachuu barbaade deebii osoo ittiin argateen hafedha. Inni lammaffaan immoo sadarkaa adda addaatti afaan barsiisaa ture. Barsiisuu afaan Oromoon ture barattoonni barachuudhaaf hin gaafatu. Maddi qubeellaatiin maali jedhanii gaafatu. Qubeellaatiin yoom barreeffamu. Jalqabee jedhaniitiin gaafatu. Kanumarraa kan ka'e nuti maal barreessaa jirra yookaan immoo uummanni Oromoo maal barachaa jiru kan jedhu irra gaaffii guddaa nuti ta'aa ture. Kanumarraa eegalee deebiiwwan kana argachuudhaaf qorannoo hojjechuudhaaf murteessa jechuudha. Inni sadaffaa hojii kana akkuma hojjechuuf kan akka kaasee seenaan afaan Oromoo kun yoo ilaalte isa kamiin jedhas jechisiisa. Anamma qabarsiiftuu afaan Oromoo tokkotti qubee eenyutu jalqabee inni tokko ayilee fidaadha jedha. Inni tokko Onesmoos. Inni kaan immoo Sheek Bakirii Saphaalooti jedha. Sheek Bakirii Saphaaloo qubeelaatiin barreessuu jalqaba utuu hin taane nama akka Itoophiyaatti jechuudha. Qubee ofii isaanii qubee 28 boocanii naannoo Diredawaa Harar bakka Saphaaloo jedhamutti afaan Oromoo ittiin barsiisaa turanidha. Kana walitti araarsuudhaaf barsiisonni kun akkamittiin barsiisuu qabna kan jedhu qorannoo seenaa ogbarruu afaan Oromoo gama qubee ittiin barreeffame jedhuun dhuma 2008 irraa eegaleen hojjechuu jalqabe jechuudha. Kitaaba kana barreessuun waggaa 6 akka itti fudhate kan dubbatan Aadde Askaaleen galtee barreeffama isaanii ittiin gabbifatan bakka adda addaati walitti funaanuu ibsaniiru. Bifan ittiin odeeffannoo argadhe bifa gurguddoon lamaaniin argadha. Tokko namoota seenaa ogbarruu afaan Oromoo gamattiin barreeffameen muuxannoo dandeettii qaban iyyaafata. Isa tokko bira yoon ga'u inni tokko immoo qaama biraan affeeruudhaan biraan ga'e. Inni lammaffaan immoo odeeffannoo kitaabilee barruulee gaazexaa adda addaa barreeffamanii bira ga'uudhaanidha. Egaa barruuleen kitaabilee kuni salphaatti iddoo kana argachuun baay'een cimaa. Maalif kitaaba bara 1973 mata duree bara birraan bari'e Doyii Oromoo ishee jalqabaarraa hubadhe. Kitaaba kana akkuma simbira ga'een gaafa dubbistan gubaa jedha.
seensa sanratti sababa gubamuuf dubbise yeroo san olaantummaa afaan biraa waan jiruuf afaan oromoo barreeffame yoo nama biratti argame kitaabii yoo argame kitaabii sunis qabamee hin gubama ture seenama sanarraan dubbise namni kitaaba afaan oromoo harkatti argame illee yommuu itti hidhamu ture jiru kanaaf naannoo kana keessatti badaa hin argatu seexaa aarsaadhaan kanarra darbe kan hojjechuuf oromiyaa guutuu keessaa naannee jechuuf nan danda'a. Wallaggaa deemeera ciroo dhaqeera zimmaa deemeera bakkuma namooti bulleeyyiitti argachuu danda'e kitaabni kun iddoo kan dhaabaluun jira jedhu iyyaafataan fidaan jennee dhuunfaa dhumaaniin gara sana deemeenii argachuu danda'e. Dr. Nagaasoo Gidaadaa kitaabni kun bifa har'a barraa'ee dhiyaateen guutuu ta'ee akka dubbistoota bira qaqqabuuf kitaabolee waggoota 300 dura barreeffamanii mana kitaabaa biyya Jarmanii jiran gara biyya kanaa fiduun akka deeggarsa guddaa taasisaniif dubbataniiru barreessituun kun. Kitaaba harka isaanii mana isaanii keessa jiru naa kennaniitu iddoo kanatti argamuu kan hin dandeenye moo siin fidaanaan jedhan turtii ji'a nama sadii booda kitaaba 18 iddoo kanatti nama biratti an argachuu hin dandeenye eessatti hin argaa maqaadhaan dhaga'u fidanii naa kennaniisa fidanii Jarman laayibarrii keessaa naan jedhan akkamitti achi argame jennaan dur biyya kana waan hin galleef dhaloonni bar tokko iddoo kana keessaa fudhachuu waan danda'uu fi barreessitoonni durii akka galfata wayiitti laayibrarii Jarman keessa kaa'u isa keessaan sii fide. Kitaabota kana ji'a tokkoof dubbistee deebisanatti laatta gaafan deebi'u immoo ittiin kennaanaan jedhan egaa kitaaba 18 ji'a tokkotti dubbisaniif xumuruu hin danda'amu kitaaba egaa waggaa 331 duraati kan isaan naa kennanii kitaabi kun dulloomaadha suura isaa amma danda'an keessa deeme kakaaseen akka kanattiin hin barreessaa ture jechuudha odeeffannoollee waa'ee afaan kanaa duraa duubaan akkamittiin sadarkaa isaa irraa kanallee akka ga'e. Akkamitti yeroo mootummaa ce'umsaa bara 1983 akka lakkoofsa Itoophiyaatti akka qubeellaatiin guutumaan guutuutti afaanichaaf filatame illee odeeffannoo naa kennanii ituu na wajjin na gargaaranii namallee naa eeranii akka carraa ta'anii boqotanii guddaa karaa isaanii kana hojjedhee jechuun barbaada. Qabiyyee kitaabichaas tarreessaniiru addaas kaaleen. Tokko barreeffamoota afaan oromoo bara 1682 kaasanii duraa duubaan barreeffamanii bara weerara xaaliyaaniitiin duraa yeroo weerara xaaliyaanii weerara xaaliyaaniitiin booddee yommuu sirna dargii akkasumas qubee laatiinii jijjiirraa tokko malee afaan oromoo ittiin barreeffame inni lammaffaan immoo qubee laatiinii mallattoo yookaan immoo arfiileetti gargaaramuun ittiin barreeffamaa turanii inni sadaffaan immoo qubee laatiinii akka arraa afaan oromoo barreessuuf tolutti sirna qabatee dhiyaate fi rakkoowwan qubee yommuu sii qaban maal kan jedhuu fi tattaaffiin kaleessaa isa irraatiif bu'uura maalii buuse egereen afaan oromoo maal dhaloota irraa maaltu eegama kan jedhullee of keessatti hammatee jira qabiyyeen kitaaba kanaa jechuudha. Namoota kitaaba kana gulaalan keessaa tokko kan ta'an obbo Geetaachoo Rabbiirraa kitaaba bu'uura barreeffamaa kitaabolee kanneen biroo irraa wanta adda taasisa jedhan ibsaniiru. Kitaabota barreeffaman irraatti adda kan isaa taasisu jalqabarratti qorannoo irratti waan hundaa'eef. Kitaabonni barreeffamu jiru baay'een barreeffamu garuu kitaabonni kanaan dura barreeffamanii qabiyyee barreeffamu awutlaayinii isaa adda baafatanii rifiraansii isaaf isa gabbisu yookaan kitaabolee wabii barbaadameeti kan barreeffamaa ture inni kun garuu otoo gara kitaabaatti yaadameen dura qorannootu gaggeeffame qorannoo maal barreeffama afaan oromoo yoom jalqabe akkamitti jalqabe qubee maaliitiin kan barreeffamaa ture kan jedhu kitaaba barreessuuf yaadame tun ta'ani gaaffii sana deebisuuf ture. Kanaaf inni kun gaaffii sana deebisuurra darbee gara waaltessutti kan fidu waan ta'eef kitaabota kanaan dura jiran irraati adda isa godhaadha. Kan biraa immoo kitaabota nuti argachuu hin dandeenye qaamaan arginee dubbisuu kan hin dandeenye kitaabota biyya alaatii argaman karaa namoota adda addaatiin walitti qabamee fakkiitiin fi qabiyyee isaan qaban keessatti hammate waan jiruuf kunis adda isa godhaa jedhee yaada. Kan biraa kitaabni kun qorannoo irratti waan hundaa'e waan ta'eef. Gara fuulduraatti kitaabota barreeffamaniif illee ka'umsa ta'a jechuun kitaabni kun kitaaba sadhumaa miti qorannootiin fooyya'uu danda'a sirreeffamuu danda'a waan itti dabalamu jiraachuu danda'a kanaaf immoo kitaabni kun maal ta'a akka ka'umsaatti tajaajiluu ni danda'a kun kitaabota kaanirraati adda godha jedhee yaada. Obbo Geetaachoon hawaasni aadaa dubbisuu gabbifachuu qaba barreessitoonni dubartoota ammoo akka kitaabolee garaagaraa barreessanii maxxansiisan jajjabeessuun. Hojiin isaanii akka qulqullina qabaatu gochuu keessattis kitaabni bu'uura barreeffama afaan oromoo kun daandii saaqaa jedhan. Kitaabonni afaan oromootiin baay'een barreeffaman jiru garuu baay'eensa kitaabonni afaan oromoo gabaa keessatti
demurati angkana guda wanka bu namun bayi ni skitaba bitani amuli dubisu nurajuru kune bayi gerwal sabakana rakanke namun bayi ni garabari suti namun faninjuru namuta jajal kabu debani kesabo kesatu mo gamadu bertuta tinulale barisusan du bertuta afan urmurati barisan bayi muras kanaf kuni kitamni akasi kun du bertuta tin barifamu fimu barifamu nimmo du bertuta kufamiti warakan warad irale unne tihor akkanu ti cala tujin tasis kesatu du bertuta fimu fakenya gari taati jede yada malif qorannoti wande garte tie sitefi namoni kanabode barisani kitaba kan cala ta umaleyo kana gadi tudufan gabake sinu wandandenyif gabake sinu ummat brangawu fi calat of kupesani kulkullesani kabarisani karasa qawante fakenya gari taati yada barristun kitaba kana namni wa barresuf dubbisu qaba dubbise mo dalota borif mal isen darba kan jeru hubate waagumaachu qaba jiran hawasni waan barresan gumaachu fudate dubbisun barrestota jajjabesun hogbarrusa dagaqfachu qabechunis amaniro gabaasa radio sagale amerikatif sahay damto finira radio sagale amerika galgal keessa salama walakka dajal qabaga sasadit meter bandi 22 yukan kilo erzi kumkuda sadit 17.